Waana qabanii as na seenanii garte, wanni dura qufaan sodaatina. Qufaa ta'uu isaa beek dura. Wanni kun waan guddoo beektaa balaa guddoo sin hin fakkaatin, wanni qufaa. Maal goota? Muuxannoo irraa si odeessa duuba. Yeroo inni bakka tana seenee garte. Amma taakiyya ijoollee tiyyalee gara nama sadiiti, haadha mana kiyyaati. Nu gara nama shanii nu qaba yeroo yeroo irratti. Muuxannoo duuba gaa warra kanarratti waan arge isinii odeessa. Hundi keenyaa fayyine, alhamdulillah. Ijoollee lama xamarraa booda ciisu jira. Ani kun martuu fayyine. Duuba tanarraa yoo si odeessi maal si fakkaatti? Dura waattu asee tana si dhukkuba. Yeroo bakki tun si dhukkubdu waa takka godhi dafii. Waan fi godhi si himaa beeki. Xabiiban gaafatini, mujarriba gaafadhu jedhan. Nama beektaa kitaaba irratti dubbisee dhufee fi namni muuxannoo ifii arge tokkoo miti. Kan muuxannoo ifii arge kana irra jabaa. Kana odeeffasee. Maal goota? Lemoonuma keenya kana beektu gurraacha qabaa miti. Ammallee suuloo qabaami. Kana lachuu gara garaatti addaan cirii cirii cirii, akkanuma cirii, bishaan oo'oo distitti buusi, danfisi. Damma xiqqoo keessa buus. Habbata soodaa xiqqoo keessa buus. Qullubbii teena adaadii sana cirii xiqqootti buus. Yoo dandeette ka jabeenya qabaatu taate, qullubbii san takka alanshi, lafeesii takka alanshi. Isinuu nama gubdiin beeyta, si haa gubdu bakka tana. Yoo isiin gubde bishaan oo'oo kana dhugitti. Amma wanni ajabaa tan arge, ijoolleen garii waan ati godhetteen daftee gootiin hin dhugdi. Gariin ammoo waan kana maraan jibbitin beektaa, dandeettee liqimsituu hin sodaatti. Warri akkas ta'u guddoo miidhama. Maaliif miidhama beektaa? Dhukkubni kun yeroo inni bakka tana duraan dhufee taa'u, yoo ati bishaan oo'oo kana waan maraasiitti gannaqxee ooftee, maraqa baaftee dhugdee, kaan dhugdee, garaa kana guuttee waan marame dhugde, gad dabra. Osoo ati gartu asirraa buqqaalaa buqqa'ee gad dabra, gara fincaanii dabra. Hagas taanaan injifattee irra dabarte jechuudha beeki. Sadarkaa tokkoo ka irra maxa irra dabarte jechuudha hagas goonan. Inni maal rakkoon isaa as taa'ee si qabee dhihana maraa si jibbisiisee asirraan sombobbatti dabra. Bakki rakkoon jirtu achi laal. Gaaf inni asiin gaqqajeeluu dadhabee sombobbatti gore rakkoon si qabattee beeki. Rakkootamtu si qabata, rakkoo hafuura si qabata. Inni hidhamta ati guutuun akka jiruun akka waan gamaa gamanaa fidanii walis si duudhanitti hidhamta. Hafuura baafachuu hin dandeettu. Hafuurri kan keessa hin galu. Mana yaalaa ciisuu dhufa duuba yoos. Mana yaalaa si ciiftee wanni si kaayuu dhufu. Wanni nama hin geettu beekamu Awurooppaa keessaa. Wanni nama kaayan tokkollee, oksijiinii tokkollee nama hin gahamu. Nama shanii ijaa ciibsanii oksijiina tokko itti kennan mara. Kan akka inni namni xiqqoo hafuuraan baafate irraa baasanii kaan kennan. Nama hin gahu. Manni yaalaa duraan oksijiina nama 100 qophaa'e. Yoo namni 5,000 dhufe maal godha? Hin danda'u jechuudha. Humna isaatii ol tuni. Humna rabbi malee tun humna namaatii ol. Duuba wanni guddoon maal? Sadarkaa duraa kana bifa tanaan irra dabru. Waan oo'ituu hedduu gara garaa kana, bishaanuma oo'oo kana yoo feete qabbanatti hin dhugin. Lafa qabbanallee hin taa'in laala. Bakka qabbanallee irraa baqadhu. Qabbanallee itti hin dhugin. Hiitarallee guddis mana keessatti. Lafti marti haa oo'itu. Oo'aan sadarkaa haga tokko yoo ga'e humna dhaba jedhaniin. Ammoo qabbana keessatti humna godhate jedhan. Wanni ati gootu hagas gootee mana kan kee, ruumii kan keetii adda deebitee namarraa adda citte jechuudha. Namni uummanni simaa haa fidu waan ati dhugdu kana. Oma nyaattu, oma dhugdu, oma takka. Inni abateetti sirraa hidha dura. Dhihana guutuu si jibbisiisa. Afaan martuu si bushaawan. Lagda si eegala magaa. Lagdaa jennaan lagdaa sila ati armaan duran argin. Lagdaa sila armaan duran argin. Guyyaa 14 kana, guyyaa 10 inni nama qabu kana keessatti kiiloo 15 yoo xiqqaatte sirraa dabarti. Kiiloo 15 hin dhabde jechuun egaa lagdaa sun hagam takka geettii sii galti. Lagdaa gugurdoo ati dur takka an beekne tana si qaba. Achuma ofirraa egaa rabbiin kee zakkarattee, quraanaan kee caqafattaa, quraana kee qara'ataa, zikrii kee godhataa, niyyaa kan keetiin jabaataa, sodaa dhabaa teetta. If dadhabta. Nafni martuu si dhukkuba. Wama takka bakkee takka tafayyaa sii qabaan jirtu. Nafa maraa si daaka. Tulleen akka waan gaanu kun si'ii ta'uu si fakkaatti. Akka waan kun lamaan dhiita'u si fakkaatti. Garuu wanni gabaabinnatti wanni guddoon ati dhukkuba kanaan injifatuu dandeettu sodaatuu dhabu. Wanni irra isinii dhaamu tana laala. Dhukkuba yoo sodaatuu baatte irra baate beeki. Bar dhukkuba qofaa miti, namumayyuu. Nama kana kasirra humna hin qabne yoo sodaatte si injifataa beektaa? Si injifata. Yoo ammoo sodaatuu baatte simaa silaa humnaan inni sirra humna qabu kan injifatuu dandeetta. Irrifatin.